Andosan Asfaun jedama hojjetaa misooma godina Baale Bahaa aanaa Ginnir ganda haarawaa 4 muuxannoo kunuunsa saawwan aannanii akka nuu dabarsaniif ke'ee awwaal shayasan akkaataa kunuunsa saawwan aannanii ittiin haadha manaatii fi abbaa warraa waliin ta'anii ittiin dalagan daawwachuu deemaa jirran hordofa. Akkam jirtu nagaa bultanii awwaal? Nagaa hordofan anaadhu. Nagaa. Muuxannoo nuun dabarsuun duratti maqaa keessan nutti hima. Maqaan koo awwaal shayasan jedhama. Godina Baalee Bahaa aanaa Ginnir ganda haroo 4 Aadde Mardii Alii jedhama. Haadha warraa obbo Awwaal Shayasan. Hayyee beellama kunuunsa saawwan aannanii irratti waliin qabnuufan dhufee itti qophooftanii jirtu? Hayyee obboonni san sirriidhaa qophoofnes eegaa jirra. Kunuun anaa harufu isin jedha. Qophoofnes eegaa jirra kun akkuma ati jettetti. Kunuunsa saawwan aannanii maaliif isin barbaachise? Aannanii kunuunsa waan barbaachiseef tokko fayyummaa isaatiif badhee irra olii deemee waan ta'an dhibee adda addaa fuudhuurra asitti yoo kunuunfame oomishtummaan aannan kennaa ni dabala. Oomishtummaa aannan kennaa itti dabale booda hawaasni aannan kana irraa fudhatan fayyadamoo ta'anii aannan qulqulluu waan argataniif kanaaf barbaachisa jechuudha saawwan kana asitti kunuunsu. Asaariin yeroo deeman qulqullina akka hin qabne hunbeeyna. Amma immoo karuu egaa asitti deebi'an qulqullina gaa argatan horiin kennan deemnullee. Aannan yeroo gabaatti gurguratan qulqullina sirriitti qaba. Saawwan kenna erga asitti hiine. Faayidaa aannan isaanii duraan liitira takka elmadhaa amas gara liitira lamaatti elmachaa jirarra. Kunuunsa saawwan aannanii irratti maal nyaachisaa maaltu isin barbaachisa? Hayyee baay'ee gaaffii gaariidha. Kunuunsa saawwan aannaniif wanni barbaachisu tokko gaaddisaa inni lammataa immoo faagulloo yookaan furushaa jedhama soogidda galabaa yookaan raqoo jedhama naannoo kanatti raqoo jedhama. Dabalataanis akkuma inni jedhe soogidda bishaan gaaddisaa yeroo isaan keessa turan garaa duutti ni baafna. Wanni isin kaaftan gaariidhaan dabalataan wantoonni kunuunsa saawwaniitiif barbaachisan akkuma isin jettan gaaddisa yeroo aduun isaan barbaachisutti iddoo aduutti fi qulqullina iddoo isaan bulanii fi iddoo isaan oolan adda baasun barbaachisaadha. Kanatti daba'aansuudhaan qulqullina isaanii karaa ittiin eenu nyaata isaanii barbaachisu irratti nyaanni kanneen akka naannoo keenyatti naannoo Afrikaatti irraa dhufan akka molaasas haftee warshaa biiraatii bahu fi kan kana fakkaatan. Irratti dabaluudhaan bu'aa aannanii dabaluun yookaan immoo oomishaa fi oomishtummaa aannanii dabaluun faayidaa guddaa qabanii akkasumas fayyina loowwan yookaan immoo saawwan aannanii keenyaatiif baay'ee barbaachisaadha. Akkaataa nyaata saawwan aannanii kanaaf itti qopheessan nutti agarsiisuu dandeechu? Hayyee obboon san haga ammaa simbifin kan nyaachisaa jira ammaaf waan barbaachisu itti qopheessan agarsiisuu dandeenya. Bishaan safiiti miftaa? Meeshaa maraa na dhiyeessi. Kun bishaanii. Kunis soogidda. Soogidda sirriitti itti bulbuluu barbaachisa. Kana sirriitti waliin bulbuluu qabna. Yeroo kaan faagulloo fayyadamna. Amma karuu faagulloo nurraa dhumte. Ammaa fi hasaraa fayyadamaa jira. Akkuma argitan kanatti. Sirriitti waliin geenne. Gataa jira. Akka tansaraa waliin dhoofne booda galabaa yookaan raqoo jedhama asitti kana jechuun bishaan itti baay'ifne akka sirriitti jirtu jechuudha. Akka kanatti waliin dhoofne laa kana goone sirriitti bataabannee laaffifne jechuudha. Akka nyaatamu kana goone galabaa akka itti jiifne jechuudha. Sirriitti akka jirutti bishaan itti baay'ifne. Kun akka kanaa galabaatti daballee. Baay'ifnee
Sawon kena kena guna itu. Indo toko toko di kono ambula kofa tu lon anani okan sawan anani kanafnya toko pesa isiniro honda kan itu alinda lagi dulu. Wandisan nakasuma nyata kanas yero ta waluman kenafi ize ninjure malafani demo anumatu kenaf aye wandisan akumashin sip station yero anjires isin kreativi yero isin jires ane sini kena in kenaf jitu kanafu yero baye chu juma marene darane chu la malaf yero fakulun wiralumule juma marene yokan isin bit magara dente ju yo yokan ane sin bita Kanamu guna fi marin dalam itu lah. Wani nama tu kondo lagi fi. Namni wani marin dalam kan tu kuan tanif. Yerohun da yeroh bayi cu. Wal marin dalam nama kanu. Wal marinnya wal mariman guna itu dah. Kanamu. Kami tu kan itu punya tak kopesi tangkana. Kawan anda ni kanal. Aye, aku tu kanu fi. Guyati yeroh sedih henafi. Amma kagana makana so yang cisa jiru kopesi jiru terus teh. Kanamu no ega kopesi ni boleh. Akan mesti kena nak cuci lah. Hey, bismukanan saat ini singkiri na, gara-gara singkiri na, bismukanan aku pesan nak cuci. Hey, gari dah, kopi kesan ya, kulkulin esan ya, kami teh. Kulkulin nasani kat tehinu, erodam faltil le jalani kasa, bakasam bulanir raba kani ti nijijir raba kasa wanya tani kulkulin nasani kanane. Katang kulkulin nasani tehinai dambaiye garida, dambaiye konambulo bersih konambula birabersih sudah, payumma nasani ohala kami naida. Toko thalali nasani ero dan kena keju. Ini lama ta, jiram oyo sawangan rata kene keju. Ogesa belut haya yamne kitbata ni kena fechu kuma bo waljet anete sawan ke yayero el madus hala kama sani nilala yo hala bada kama sani ratarge isani sini mari hadda akasuma si egese ogesa yala itiam yo isan rakor ratarge Aye, hal ini kunun sesawon anani terat tenukan itu nambahye garida. Halak ulkulina isani terat, payumba isani terat TV hal itu nyata isani kopesi tanirat. Bahye wan konambulot ganda kene ukanmu konambulot ajaran bersih sudah. Konambula berarti erga dapat super badan ajaran dapat sudah tu. Kumusinya ten, mutenon konambula ganda kena tifinu. Hori rasa raga di sini kelcura asmati hilani. Baka gadisa ukan baka gadisa baka isam bulan raga gara baka san orang itu jijirani halaman ugu nih nan soal merasa ni korani. Kuma ini je desa ni. Ujung kene abba manatif isabicha lal cisu anis isanis akak iya kanat walin dabatani. Tajajila kanat tajajila ni buah garia kargatan isanif ibsa. Tando fi barumsa sunu keni tani baye galatoma sininjena iya gari ido bira uji bira angka bawang teh. Aye sinis galatoma. Kata ini sebutan itu sini luar sini galatoma itu. Oh, yeah.